በሚታወቅበት ደረጃ እየተፎካከርኩ ነበር። ከዛ ቀጥላ እንደምታየው ገንዘብ መጣች። ከዛ ቀጥላ ድርቤ ወልተጂ፣ ጉዳፍ ጸጋይ እነዚህ የመሳሰሉ አትሌቶች በሚገርም ሁኔታ መጥተዋል። እኔን ተክቷል። በጣም ደስ ይለኛል። አንድ ፎቶ ላይ ሳይ አንቺ ቀነኒሳ አንድ ላይ ተደርድራችሁ ፎቶ አለ። አዎ Ashama harka fuune akkam jirtu daawwattoota Ardii Miidiyaa Neetwork. Ardii Miidiyaa Neetwork dhimma atileet Galatee Burqaatiin kan wal qabatu xiinxala tokko tokko waan ijoo ta'e qabadhee dhiyaadhee jira. Galatee Burqaa atileetii biyya kanaaf alaabaa biyya tanaa ol qabdee mirmirsaa turte ta'uun isii eenyuun jalaayyuu kan dhokatee miti. Haa ta'u immoo haqni biyya tanaa, murtiin biyya tanaa, seerri biyya tanaa maal akka ta'e ka arginu as keessatti mul'ata jechuudha. Galatee Burqaa qabeenya isiin argatte kana akkami isiin atileetii beekamtuu biyya kanaa taatee osoo jirtu shiftaan abbaan manaa gara shiftaatti jala jijjiirame saamicha kana ga'urra raawwatee callisuun kun haqni biyya tanaa akka ukkaamamee jiru, haqni nama hedduu akka ukkaamamee jiru kan ifatti nu mul'ise jechuudha. Kun weerara. Sabni keenya, uummanni keenya, lammiileen keenya akka weeraramaa turanii fi ammas weeraramaa jiran ta'uu isaa waan ifatti nutti agarsiisu ta'uu isaati jechuudha. Kanaaf dhimmi kun dhimma saamichaa fi mirga namoomaa, sarbama mirga namoomaa, sama miidhama nutti agarsiisaa jechuudha. Akkuma atileetiin tun jette qaamota mootummaa kamiinuu ka itti madhee hin jirre hin jiru, ka hin beekne hin jiru jette. Kanaafuu waan muummicha ministeeraa Dr. Abiyyi Ahmad argachuu hin dandeenyeef carraa argachuu waan hin argatiniif qofa muummichi ministeeraa qofatti hin himne waan jedhu dubbiin isiin kaafte. Kanaafuu hangam takka mirga namaatiif dhala namaatiif warri biyya sana hoogganaa jiranis akka yaaddahan jirre. Akka isiin atileetii beekamtuu akka qabeenya horachuu dandeettu badhaasa hedduu akka addunyaarraa argattee akka jirtu osoo beekanuu isheedhaaf tumsuu hin dandeenye gaafii isiis mirga isiis qabeenyi isii kaboojamtis abbaa kanaa namni jedhee garagalee isii ilaalee jiru jechuudha. Kanaaf dogongorri ishii immoo bakka bu'ummaa qabeenyi ishii abbaa manaa guututti kennuufii isiitti jedhamee dubbatamaara. Haa ta'u immoo yeroo wanni akkanaa kun mudate mootummaan fi seerri biyya tanaa heerri biyya tanaa wantoota akkanaa yennaa mudate tooftaa fi mala ittiin furmaata yookaan soolashiina kaa'an hin jiru waan jedhu gaafiidha. Kanaaf gaafii kanaaf heerri fi seerri biyya tanaallee bakka kanatti gaafii keessa galeera jechuudha. Murtii qaama mootummaa ragaa sobaa feekii waan dalagame dhugaan baasuu hin danda'u taanaan heeraaf seerri mootummaa biyya tanaa kanaaf nama hedduutu gama mana murtii jedhamu kanaan feekii hojjetuudhaan gowwoomsaadhaan waan garaagaraatiin qabeenyaan gubboo yookaan malaammaltummaa nyaachisuudhaan nama hedduutu miidhaa guddaa keessatti ka argamu ta'uusaa atileetii seenaa atileet Galatee Burqaa miidiyaalee irratti afaan lamaan ibsa kennite yookaan interviyuu goote irraa hubanneerra. Akkuma jalqaba irratti risaa miidiyaan Ridiyaa Gammadaa olaanaatiin dhiyaate ifoomsetti erga sanarraa kaasee sooshaal miidiyaan kun taaktooka, yuutuuba, feesbuukaa fi walumaa galatti sooshaal miidiyaa kanarra naanna'aa jira jechuudha. Afaan lamaaniin afaan Oromootii fi afaan Amaaraatiin. Kanaaf warraaqsa guddaa uumuu danda'a. Dubbiin atileetii tokko kun biyya tana keessatti gadaannisa yookaan madaa guddaa mirga namoomaatiif mirga dubartootaatiif kan lafa kaa'u jechuudha. Kanaaf asirratti jijjiiramni hin dhufu taanaan mirgi ishee hin argamu taanaan kan kallattii biraa saaqu ta'uu isaa beekuu qabdan jechuudha lammiileen biyya tanaa. Karaa salphaa fi haala dhiyoo ta'etti qabeenyi ishee bakka itti hin deebi'u taanaan weerartoota maqaa
gaa'elaatiin dubartoota keenya gowwoomsanii itti dhiyaatanii sossobanii akka abbaa manaa fakkaatanii pilaanii yookaan karoora dheeraa ittiin qabeenya isii ittiin saaman kiyyoo yookaan waxamadii yookaan siiboo lafa kaawwatanii pilaan godhanii karoorfatanii waan ittiin akkamiin saamnayanii sirnicha biyyoota sana bulchaa sirnoota darban biyya tana bulchaa turan waliin ittiin kiyyeessanii karoora yeroo dheeraa qophaa'ee nama keenya dubartii keenya dhiiraaf dubara keenya ittiin saamuudhaaf kiyyeeffamee lafa kaa'ee ta'uusaa akka miidiyaa keenyaatti irraa mulqinee isinitti himna jechuudha. Sisteemni biyyi tun ittiin saamamtee inni tokko ol dinagdeedhaan fagaate inni kun dinagdeedhaan gadi bu'aa ta'ee yarkaa hiyyummaa gadaanaa irratti argame jedheef icciitiin tokko kana jechuudha. Sisteemni biyya tana hoogganaa ture pilaan godhamee akkamiin akka nama keenya kawaa argatus ka danfa isaa xaarii isaa bakka guddaa qaqqabuu danda'u akkamiin akka saaman waan isaan karoorsanii karoora yeroo dheeraa fi yeroo ka rabbiin bichaan harka isaaniitii afaan isaaniitii buusu malee kan pilaan ta'ee irratti hojjetamaa ta'uusaa kan irraa hubannu ta'uusaa hundi nama keenyaa hundi lammiilee biyya tanaa beekuu qabdan jennee ifatti ka dubbannu ta'a jechuudha. Kanaaf rakkoon jiru kun rakkoo ulfaataa hamaa ta'uusaa beektanii akka tumsitaniif sagalee atileetii tanaa akka taatan jechuuf feena akka keenyatti. በአሁኑ ሰዓት ባጋጠመሽ የህይወት ውጣ ውረድ ምክንያት ስኬትሽ ተስተጓጎለ ማለት ነው? አዎ። ምን አጋጠመሽ? ያጋጠመኝ ያው እንግዲህ ማንም ሰው ለአድጎ አቅመ ሔዋን ሲደርስ ያው ትዳር ይመሰርታል። እሺ። ያጋጠመኝ ያው እንግዲህ የትዳር ችግር ነው። ያው በእኛ 2002 ላይ ነበር ሚሊኒየሙ ላይ እኔ ሰርግ። ከዛ በኋላ እስከ 2009 ኑሮን ቀጠልኩት። ከዛ መሃል ላይ ብዙ ችግር ጋብቻዬ ፈርሷል። እሺ 2010 ላይ ከዚህ የተነሳ ብዙ ወጣ ወረዶች ውስጥ ገባው። ከስሼ አይደለም ተከሰስኩና ፍርድ ቤት ቆምኩት። አጋጣሚ ይሄም የሚገርም ነገር ጸብ የለኝም ምን የለኝም። 2009 ወደ ውድድር አሜሪካ ሄድኩት። ከዛ በኋላ ባለቤቴ ከቤት ወጥቶ ጠፍቶ ጠበቀኝ ማለት ነው እኔ ሲመለስ። ከዛ እኔ እሱን ፍለጋ ላይ ቀጠልኩት። ቅድማ ሰው ማፈለግ አለብኝ መቼም አንድ ነገር ሲጠፋ ሰው። አዎ እሺ ማፈለግ ጀመርኩ። አንድ ደብዳቤ ተጽፎልኝ ተቀምጦ ነበረ ጸበል ሄጃለሁ የሚል የተጋባ ነው በእንትነት ነው በሙሉ ወንጌል እንዴት ጸበል ሊሄድ ቻለ የሚል ጥያቄ ነበረኝ። እሺ ከዛ ወደ እናታ የሱ እናት ሄድኩት። ሲጠየቁት አላወኩም አሉኝ። እኔ ቤት ያለው ነው መሰለኝ አሉኝ። እንዴ አልኩት አላወቅሽም? አላወኩም አሉኝ። ከዛ በኋላ አሁንም እያለቀስኩ ወደ ቤቴ ተመለስኩት። ያው የተለያየ ሰው ትልልቅ ሰዎችን ታማክራለህ። ምንድነው ማድረግ ያለብኝ? ግዴታ ለፖሊስ ማሳወቅ አለብኝ። ነገ ሊያስጠይቀኝ ይችላል ህይወቱ አንድ ነገር ቢሆን። ከዛ ለፖሊስ አመልክቶ ብዬ ለሷ እንደገና ተመልሼ አማከርኩ። ራሷ ላይ እናቷ ካላወቅሽ እንግዲህ ብዙ ቀን ሆነ ሲጠብቅ አልመጣም። ከዛ በኋላ እጄ ለእናትየው እና አመልክቶ ለፖሊስ አልኩት። እሺ እና ያለ ያለችኝና ከቤቷ ወጥቼ ልክ ከዚህ እዚህ አካባቢ ጃክሮስ ጋር እዚህ ማብራት ኃይል ነው የምትኖረው። ከቤቷ ወጥቼ ልክ ማብራቱ ጋር ሲደርስ ደወልልኝ። ስልክ አጥፍቶ ነው። አርፈሽ ቁጭ በይ ብቻ በቃ ይሄ ነው ህይወቴን ፈልጋለሁ ካልሽ። እንዴ ምን አርጌ ነው እንደዚህ የተባልኩበት ብዬ ወደ ቤት አሁንም ሴት ልጅ ነህና ታለቅሳለህ ብዙ ነገር አለ። ገባው ወደ ቤት ዝም አልኩት ቁጭ አልኩ እንደተባልኩ ማለት ነው። ብጠብቅ ምንም የለም። አማ በከረቲ ወኒ ሁበተሙ ገለቴን ገረመና ሃዳ ኢሳ ዮካ ሶዳቲ ሲፍ ከታቱ ቢራ ዴምት እና ከነ ገረመና ኤሮሲን ዴምቱ ደወሌፊ ኢሲነሞ ጅሬን ሆ ከበርባውታተ ጅሬ አከከቺሳ ፊ ሶዳቺሳ ገራገራ ብልብላን ኢቲሜቹ
wanni asirraa hubatamu achiisin jiru inni eeriyaa san jiraatu naannoo san jiraatu agarsiisa jechuudha. Naannoo haati manaa haati isaa jirtu san haadha manaa osoo hin taane haati isaa jirtu san akka jiru akka informationii qabu akka isii hordofaa jiru beekamaa jechuudha. Takki isatu naannoo san jiraatee dhokatee ishee ilaalaa jira yookaan uffannaa isaa fuula isaa jijjiiratee jechuudha. Lammaffaa immoo nama achi kaawwatee nama informationa kanneen dabarsuuftu jira jechuudha. Kanaaf nama kaateera jechuudha. Ulee kanatti isheen ka beekuu qabdu namni kun fagaatee osoo hin taane dhiyuma sanitti namoota hedduu wajjin ta'ee ishee irratti tooftaa fi malamaltee garaagaraatiin dhiibbaa ishee irraa akka gahaa ture hubatama jechuudha. Kanatu hubatama bakka kanatti. ከስምንት ወር በኋላ ቆይታ ከፍርድ ቤት መጥሪያ መጣልኝ ማለት ነው። ምንም በፍርድ ቤት እንዲቀርብ ነው ማለት ነው። ስጠየቅ ትዳር ፍቺ ፈልጋለሁ ብሎ ባለቤትሽ ጠይቋል ተባልኩ። ለምንድን ነው የምትፋቱት ብላ ዳኛ ስጠይቅ አይ እኔ የሆነች አንድ ብጣሽ ደብዳቤ ይኸው ተጽፎልኝ ቤት ውስጥ ቁጭ ብዬ እኔ እሱን ዛሬ ነው ያየሁት ከስምንት ወር በኋላ ከሱ ጋር እዚህ አሁን አልተያየንም። ይሄ የደረሰበት ምክንያቱ እኔም አላውቀውም አልኳቸው። ከዛ ዳኛዋ በጣም ተቆጣች። ሴት ነበረች በወቅቱ። እንዴ ከቤት ወጥቴ ጠፍቴ እንዴት ነው ሰው የምትከሰው በሚል ቁጣ ያቀረበችው። አስብበት ብላ ጊዜ ማስጣት ነገር አለ። ተመልሼ በቀጠሮ ቀን ስሄድ ምንም አሁንም ሀሳብ የተለወጠ ነገር የለም። አየ አስትስ አማ ገራ ሙርቲ ወካ ittisi nattee firdi beetitti deemteesse dubartittiin mana murtiisan keessa jirtu itti kaate akkamitti ati ofii kan keeti manaa baatee baddee kaatee himannaa bantaa manaa dhabamteeti jettee itti kaate. Kanaaf ogeettiin sun yookaan manni mana murtii keessa mana murtii ogeessi sun ogeettiin seeraa sun takki ajjeefamteera taate. Takki ammoo sodaachifni gama qaama mootummaarraa hin dubbatin waan kana falmin waan jedhamu kennameera. Yookaan ammoo mallaqa nyaattee akka hin haasofne taasifamteerti jechuudha malee dhimma sun egaa hagas takka itti kaatee jirti taate taphatti hin dhiifne jechuudha. Ogeettiin seeraa sun jechuudha. Kanaaf asirra wanni hubatamu shirichi wal xaxaadha. Shira wal xaxaadha. Icciitiin biyyi tun ittiin wassaamaa fi wal miidhaa turte atileet Galatee Burqaa irraan ifa baheera. Kan namni hedduu irraa baratuu danda'u haalli biyyi tun haqni biyya tanaa maal akka inni fakkaatu kan saaxilee fi kan dhugatti ifatti mul'ise ta'uusaa argineerra jechuudha. Har'aaf ardii miidiyaa neetwork waa'ee Galatee irratti gama xiinxallaa kennuutiin kan qopheeffadhe kanuma hanga qophii biraatiin deebutti nagatti fayyaa naa ta'a.